بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Obboleen keenya Islaamaa, guyyaa har'aa TV Hamilton, istuudiyoo Hamilton keessa teenye ustaaza keenya Ustaaz Yaasiin har'a guyyaa har'aa waa'ee guyyaa Aashuuraa baatii keessa jiru kanaan wal qabatee Aashuuraa waan jedhamu amantii Islaamaa keessatti ija akkamiin ilaalama waan jiru inshaallah gadi fageenya waa'ee kanarratti haasofna. Nu wajjin turaa, nu daawwadhaa isiniin jenna. Inshaallah filannoon keessan Hamilton haa ta'u. Kanaafuu inshaallah ustaaza keenya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. جزاكم الله خير. Ayi, ustaaza keessan mee dura daawwattoota keenyaaf wanti sun nu gootanii uf mee eenyu Ustaaz Yaaseen isaarraa nu hedduun isin beeku ta'uu dhabuu danda'a. Mee xiqqashoo taarikaa keessan irraallee xiqqeessanii keessa nu baasan jira inshaallah. طيب، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan keenya daawwattoonni TV Hamilton في مشارق الأرض ومغاربها, lixaa fi baha warri jirtan hundi keessanuu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته isinin ja'a. TV Hamilton TV ummata Islaamaa khaddamu, sagantoota Islaamaa dabarsuu, kagartee ummanni guddaan kun, hawaasni guddaan 40 miliyoona ol irraa fayyadamu jechuudha. Kanaafuu TV kana نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلها مستمرا إن شاء الله تعالى. Gaafii na gaafatteef, daawwattoonni kiyyaa warri beekuu barbaadan, ani Yaasiin Ahmad Ibraahimin jedhama. Imaama masgida Tokkummaati, Boolee Bulbulaa. Dhalootaan Harargee Lixaati, Daaroo Labuu bakka jedhamtu. Barnootaan sadarkaa duraa, barnoota sadarkaa duraa biyya Jabuutiitti baradhe. Madarasaa Irshaad ibtidaa'ii, barnoota dura mana jalqabaa jechuudha. Eegas booda المعهد الإسلامي في جيبوتي التابع لجامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية, معهد إسلاما saniin haga 12 baradhe. Achirraa barnoonni gaa boodaa ka jaamicaadhaa, جامعة الإيمان في اليمن صنعاء, ماجستير في قسم الحديث saniin eebbifame kana jechuudha. Amma gaa bakki tajaajilaa jirru hawaasa keenya Boolee Bulbulaa, masgiida Tokkummaati jechuudha, insha Allah gabaabdutti kan. Inshallah, jazakumullah khairan ustaaza keenya. Hawaasa keenya ustaaza keenyarraa inshallah ustaaza keenya eessa akka ta'anii fi barumsa isaanii maal irra akka turanii fi eessa akka baratan irraa baratan jee abdiin qaba jee yaada. Ammallee yeroo ammaa barumsa gahaa bareedaa masgiida Tokkummaatti kennu, waa'ee aqiidaa irraa, waa'ee hadiisaa irraa, waa'ee adda addaa irraa kennaa jirani. Kanatti aansee ustaaza, baatiin amma keessa jiru, yeroon har'a amma keessa jiru kun guyyaa yeroo kabajamaa amantii Islaamaa keessatti bakka guddaa qabu. Baatiin keessa jiru kun Shahrullahi Muharram jedha. Naam. Baatiiwwan jiru hulleen baatimaa kan Rabbiiti. Maaf Rabbiin baatii Muharram kana Shahrullahi yeena Muhammad sallallahu alaihi wasallam gara Rabbiitti irkise waan jiru? Gaariidha. جزاك الله خيرا. Gaafin ati gaafatte gaafii bareedduudha. سؤال وجيه akka gartee warra Arabaa jiru. Gaafii akkaan barbaachiftuuti. Maaliif jennaan, jiini keessa jirru ji'a Muharram kana. Jiini Muharram, Rabbiin سبحانه وتعالى ji'a 12 hogga uumee irraa gale, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ja Rabbi. يعني ربي سبحانه وتعالى lakkoofsi gartee ji'oota Rabbi biratti 12. Guyyaa dachii fi samii uumu Rabbiin سبحانه وتعالى kana murteessee uume. Kanarraa afur kabaje Rabbiin. Afran kabaje sanirraa tokko ji'a gartee amma keessa jirru kana. Dura Rajabarraa eegalla. Rajabarraa eegalleeti Shacbaanaa fi Ramadaanni jidduu seenee, eegasii Dhulqicdaa fi Dhulxijjaa fi Muharram itti aanee jechuudha. Ramadaanaa fi Shacbaanaa fi akkasuma ammaas Shawwaalli jidduu seenee jechuudha. Jiini sadii walitti dhaabbata, jiini tokko kophaa jira karajabaa. Dhulqicdaan, Dhulxijjaan, Muharram walitti aana. Jiini kun ji'oota Rabbiin kabaje keessaa tokko. Durirraa gaafa jaahiliyyaa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم durallee warri Arabaa guyyaa isa keessa duulan godhan, waraanan, naman tuqan, nama isaaniin lolellee ol kaayatan gaafa biraatti malee dhiini keessatti hin dhangala'u. Ji'a kabajama. Kanaafuu shahrullaahi jechuun يعني idaafaan tun إضافة تشريفية jedhanii warri lugaadha. إضافة يعني Rabbiin kabajaaf ifitti irkise. Akkuma ناقة الله, مساجد الله jennu kana jechuudha. Kanaafuu malee jiini kophaa Rabbiin qabu kana keessa hin jiru. Jiini kun ji'a kabajaa qabu. Ji'a gartee akkaan gaariiti. Kanaaf Rasuulli صلى الله عليه وسلم حديث صحيح keessatti maal jedha? يعني waa'ee soomanaa irraa waggaa dubbatu. يعني أفضل الصيام بعد رمضان صيام شهر الله المحرم jedha. Irra caalaan soomanaa guyyaa gartee ji'a Ramadaanaatiin booda Ji'a Rabbii kabajamaa kanaa ji'a Muharram kan. Wa afdalu salaati ba'da alfariida salaatu lleyl. Irra caalaan salaata shanan fardii kanaan duubatti salaata halkaniiti jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Idan jiini kun ji'a kabajama soomanni isa keessaallee akkasumaan jabaadhaa jechuudha. Keessaa hugaa akkuma bal'inaan seenuu teenyutti guyyoonni gartee muraasni munaasabaa qabu kun jechuudha. Jazakumullah khairan ustaadha keenya bareedaadha. Maatiin wanni Rabbiin ji'a kana maqaa shahrullah al-muharram jedhu Muhammad sallam gara Rabbiitti hirkisee fi maal akka ta'e gadi fageenyaan himtanii jirtanii. Baatiin kun kabajaas qaba. Maali mee taateewwan isa keessa jiru? Maal maaltu taatee akkamtu keessa ture baatii kana kabajaa guddaa akka isaaf ta'u godhee ammas akkuma amma nu himtan baatii soomallee keessatti hundummaatu amantiiwwan hedduutu adda addaa Yahudaan ni soomanti. Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa Makka jirullee soomana ture Qureeshonni illee ni soomananii gaafa Madiinaa gahallee akkasumatti jira. Maali taateewwan kana keessa ta'ee baatii kana guyyaa kana akka sadarkaa guddaa argatu isa taasise maali amantii Islaamaa keessatti? Gaarii. Jiini kuni waan jabduu wal qabata. Waan jabduu inni wal qabatuun san حديث خنا خيست لالي تديبن. عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء فقال ما هذا؟ قالوا هذا يوم صالح نجى الله فيه موسى أو نجى الله فيه بني إسرائيل من عدوهم فسامه موسى. قال فأنا أحق بموسى منكم فصامه وأمر أصحابه بالصيام. رواه البخاري. Ergamaan nagaa rahmanni isarraa jiraatu guyyaa kana xiyyeeffannaa guddaa kennuufiin nuti ilaallu as keessatti akkuma rasuulli Madiinaa dhufeen Yahudata soomanuu arge. San dura akkuma maqaa dhooyiteetu warri jaahiliyyaalleen soomanuu turan. Eessaa fudhataniiti? Ahlul kitaabirraa durarraa as fudhataniiti wanni kun isaan gahe jechuudha. Guyyaan kun guyyaa jabaa ta'uudhaaf warri jaahiliyyaalleen soomanuu ture. Akkasuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka Aayyoo Aishaan hadiisa Muslim keessa gabaaftee rasuulli gaafuma Makka jiruufuu soomanuu ture. Akkasuma hogga Madiinaa dhufe immoo hogga dubbii tana argu inuu waajibinnaadhaan fudhatee rasuulli fardii godhe soomana isaa. Hagas Ramadaanni dhufee dirqama ta'utti. Gaafa Ramadaanni dirqama ta'u Ramadaanni dirqama ta'uun fi sana thaaniya min alhijra ganna lammaffaa ka hijiraa rasuulaati. Rasuula Madiinaa dhufee amata tokko fixee amata lammadaa keessa Ramadaanni dirqama godhe. Eega Ramadaanni dirqama taheen booda rasuulli sunniyyummaa isaan raggaase. Kana kenna jechuudha. Maaliif guyyaa kanatti xiyyeeffatan? Yahudaan maal addeessite hadiisa kana keessatti? Wanni isiin raggaasiftee guyyaan kun guyyaa jabaadha. Yawmun saalih najja Allahu fiihi bani Israa'iil fa ahlaka aduwwahum jedhan. Guyyaa Rabbiin ummata bani Israa'iil ilmaan Yacquub. Bani Israa'iil jechuun kun ilmaan Yacquub jechuudha. Namni hedduun hin beeku. Amma dawlatu Israa'iil hoggaa jennee gariin isaanii la'anatullahi alaa Israa'iil jedha. Kuni gartee hin je'amuu jedhu warri gariin maaliif? Israa'iil jechuun kun Yacquub jechuudha. Israa jechuun Abdullahi Abdu jechuudha. Il jechuun Allah jechuudha. Laalamma. Israa'iil jechuun Abdullahi jechuudha. Afaan Ibriyaati. Afaan Ibriyaati afaan isaaniitti. Israa'iil jechuun Abdullahi jechuudha. Kanaafuu Yahuda jechuu qabda malee Abdullahi maqaa gabricha gartee Israa'iilitti deebiftee yaani wanni kun hedduu culamaa'in irraa dubbatanii jiran. Yoo ammoo qasdii gartee isaan kanatti fedhe warra jaarame kana sahaayinaatti fedhe kophaadha. Kanaafuu wanni irraa dubbachuu barbaannu maali bakka tanatti? Guyyaan kun guyyaa jabaa gabroota isaa gaggaarii Muusatti amanee Muusaa wajji jiru Rabbi nagaya baase guyyaa kana keessa yoomu Caashuraa kana. Hornan guyyaa 10 kabaatii tanaa jechuudha. Yoomul Caashir yookaan yoom guyyaa 10 isaa keessa. Rabbiin nagaya baasee Fir'aawna kana mancaase. Rabbiin bishaan seenanii hanga gartee isaan dhufanii falammaa taraa aljamcaan qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun qaala kallaa inna maciya rabbii sayahdiin jedhe Muusaan alayhi salaam. Hogga gartee jamcaan lamaan cifraan lamaan wal agarte. Warri kun baay'ee garaan badee rifatan. Rifaatuu tana keessa maal jedhan hogga rifatanii akkaan garaan isaanii bucbucce yaa Muusaa qabamne dhaqqabamne jennaan kallaa jee Muusaan kolkolo. Wanni na dhaqqabu hin jiru ani Rabbii wajjin jira Rabbiin kiyya na qajeelche jedhanii deebisaa godheef jechuudha. Kanarraa maal agarraa? Rabbiin subhaana wa ta'aalaa guyyaan kun guyyaa kabajaa qabu jechuu arga rasuula biratti. Eegasii rasuulli maal jeen? Aboo Muusuma kanaahu nutu isinirra itti aanaa firri isaa nuyi. Maaliif nuti Muusatti amannee jira nabiyyi Rabbiiti. Nutu Muusatti isinirra aanaa. Anilleen soomanee sahaabaatii guutuun keessan soomanaa jeen rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akka fardiitti. Inuu hadiisa biraa keessatti rasuulli Salamata bin al-Akwa hadiisa odeesse keessatti rasuulli ni ajajee ja'a. Rajul min Aslam gurbaa tokko warra bani Aslam gosa Aslam irraa yaani muri naas yasuumuun aboo dhageessanii warri haga amma duraa nyaate guyyaa kana akkanumatti oolaa jeen rasuulli. Warri faxartanii jirtan qursii gootan. Warri ammoo hin nyaatin soomana ni hadhaa jedhan ammumarraa jalqaba. Gaafa san waajibinna kennaa jedhan. Laal bifa kanaan gartee jabeessee ture rasuulli. Laakiin booda sunna deebise rasuulli sallallahu alaihi wasallam namni soomanuu fedhee haa soomanuu jee maraatiba lafa kaaye. Maraatiba kana Sheekhul Islaam Ibn Taymiyyaan irraa dubbate akkasuma ammaas Sheekhul Islaam Ibn Qayyim darasaan Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa qaceelutti irraa dubbate maraatibu siyaami yawmi Ashuuraa boodarratti irraa dubbanna insha Allahu ta'ala. Idan guyyaan kun kanaan wal qabata. Guyyaa nasrii qawmi Muusaati. Halaaka aduwwii isaaniiti jechuudha. Guyyaa nyaaba isaanii rabbi mancaase ummata kana rabbiin fiixa baasee jechuudha. Guyyaa rabbiin diin rabbiiti diin isaati tumsee aduwwii diin isaa cabsee jechuudha gabaabdutti. Masha Allah. Jazakumullah khairan. Ustaaz keenya ibsa gaa waa'ee kana nu kennitanii. Ustaaz asirratti gaafii isin gaafachuu barbaadu takka akkuma seenaa Islaamaa kana keessa yeroo ilaalamu rabbiin nabiyyii tokko yeroo hijiraa bahuu hayyameef eega inni bahee uummata san ni halaaka. Taateewwan jiru keessatti. Nabi Nuh alayhi salaam hijiraadhaaf gaafa go'ee doonii tolfatee inni baara seenee wanti jedhu uummata isaa duuba halaake. Nabi Ibrahim alayhi salaam uummata isaa gaafa akkasitti Numruud irratti jedhatan akkasitti qixaaxa guddaa wanta godhe. Nabi Huud alayhi salaam uummata itti amanee jee qilleensa itti gadhiise. Hunda isaanii Nabi Musaa alayhi salaam seenaa akka manuuti qissaan kana keessa jiru. Nabii tokko eega ajaja isaatiin rabbiin bahi jeen uummanni sun halaakamuu keessa maali hikmaan as keessa ilaalamu kanarratti? Hikmaan as keessa jirtu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uummanni tokko hogga daangaa dabre daangaa nabiyyii isaa daangaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lafa kaa'e tarkaanfatee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala adabatti buuseen nama san adaba. Maaliif? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala diin isaa lafa tanarratti raggaasisuu fedha. Namni fincilee mataa jabaatu lafa tanarra akka jiraatu hin barbaadu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiif ajajamee jiraatu barbaada. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala cufuma uummanni jallateehu nabiyyitti erga. Bani Israa'el tana keessa nabiyyi hedduutti erge Rabbiin. Maaliif? Uummanni isaanii isaanirra mataa jabaatu hin jiru ilmaan Yaaqoob kana. Warri isaanirra mataa jabaatu warri hedduu dhageettii hin qabne ambiyoota dura dhaabbatu akka isaaniin jiru haga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kullamaa jaa'ahum rasuulun bimaa laa tahawaa anfusuhum fariiqan kadhabtum wa fariiqan taqtuluuna jedhan. Yaani cufuma waan nabiyyiin itti dhufeetu waan lubbuun isaanii hin feeneen hoggatti dhufe karaa ambiyootaatiin hoggatti dhufe garii gartee ni halaakanii ni mancaasan ni qalan garii ni sobsiisanii jechuudha. Maal kenna kun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lafa tanarratti lafti tun akka khaliifaa lafa tanarratti taan barbaada. Nama khaliifummaa kana faalleesse Rabbiin ni mancaasa. Laakiin ummata Nabi Muhammad umma marxuuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fincilanii jiraatanillee akka gartee hin tuqamne himee jira Rabbiin gaaraantii lama lafa kaa'eef. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون جين. سي كيس جرو أمتا خينتوين سي بودا اللي إساني استغفار قل أنتوين وجه ربين واستنان تكقفا نوافي أما نبي محمد ديما نخيسة صلى الله عليه وسلم واستنان نوافي استغفارا قفا يو استغفارك أبني خرا ربي ديبني ربي سبحانه وتعالى نتيسا هذا الجبان نتحركاك أمنو خنا دين رتأ كان جبات شنو فيس قافا نتي دين رجبان ربي الرحمة نقول الرج إن النروباتي في وأنا الداتين بك الداتين نمني متاجر جي أخنا خيس أما نمني بوهاجر بها فلت أنا وأدى أمني روبان نراجع تيجاجر مالف هيري رخينيا في خربي تبدي استغفار يدوم ميسود إفني إيمانا نخيس لافي خناف ربي سبحانه وتعالى خنان امتحانك أرماتا وقد أجرا أمة محمد أكسر ربي انتيسي أسينجه جت أمة خانر. جزاكم الله خير. Obboleeyyan keenya Islaamaa ammas itti fufnee ustaaza kana wajjin deemu jira. An kasii wajjin jiru Abdul Ghaffar, Sheekh Mahmud Tahir, ustaaza keenya Sheekh Yaasin Ahmed. Turtii gaarii ammas wajji turraa inshaallah wajji turraa isin jaa. Ustaaza taatee kana namni irratti tahee Nabiyyullah Musaa alayhi salaam isarra taatee jira. Abbaan taateen kun tahee namni galatoonfachuuf mara isaa uummanni Islaamaa amma akka nu haasoftan kanatti Muhammad sallallahu alayhi wasallam duraan soomaa jedhee uummata illee eejii ture. Nabi Muusaan alayhi salaam guyyaa kana soomee ture. Naam. Inuu hadiisan garii hadiisan daciifaa jira waa'ee kanarratti warri garii mawduuca jedhaniin ulamaa'in gariini. Guyyaan Ashuuraa kun seenaa hedduu qabaa. Guyyaa Rabbiin Nabi Muusaa Nabi Aadam irratti illee tawbaa deebi'ee jira warri gariin. Guyyaa Nabi Allaahi Nuuh alayhi salaam dooniin isaalleen gaararra qubattee warra jiru jira. Guyyaa Nabi Ibraahim alayhi salaam ibidda keessaa nagaya bahee warra jiru jira. Ciisaan samitti ol fuudhamee warra jiru jira. Guyyaa Idris Rabbiin ol fuudhee warra jiru jira. Hadiisan kun hundinuu hadiisan saxiiha itti dhufee saxiiha bakka qabuu miti. Hadiisni bakka qabu kanuma qissaa Nabi Muusaa tana jechuudha. Jabaan jechuudha. Hadiisa daciifa yoo daciifummaa isaa himan malee daliilfatuun hin ta'u. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Allaahi Muusaa alayhi salaam hogga nagaya baase Muusaan saama shukran lillaahi Rabbiif galata galchuuf soomane. Ambiyoonni cuftinuu galata keessatti tokkuma. Li'annahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hogga Nabi Muhammad irraa dubbatu maal jedha? Dhurriyyata man hamalnaa ma'a Nuuhin innahu kaana cabdan shakuuraa jedha. Yaa hortee nama gartee Nuuhii wajjin markabarra baannee jedha ummata Muhammad kana baanne. Nuuhiin sun ammoo كان عبدا شكورا يا ربي قبرتش أكار ربي قالت قلت شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. جاء هو نبي إبراهيم الردبته أقسم النبي محمد صلى الله عليه وسلم أفلا أكون عبدا شكورا جاء هو أي عائشان ما عرف كان إفركفت يا رسول الله وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر جنان أفلا أكون عبدا شكورا يا عائشة أفلا أكون عبدا شكورا جنين قبرتش ربي قالت قلت ربي برت قالت قلت بيكمي تهوهم بربادو جنين. خنافو ربي في قالته قالتون هدو برباتشسا خناف ربي وقليل من عبادي الشكور جا قبروت ربي هدو متى قالته قالتو وهات الكشو جتشون وهات الكشو. خنافو زمن عمر بن الخطاب كيسا نمنتكو عمر بن الخطاب الدفي ذكري وهي جتشاديما اللهم اجعلني من الأقلين اللهم اجعلني من الأقلين اللهم اجعلني من الأقلين. عمر لا لدين كسيفت عمر باي دلنا مالتي بدعة كان يسافد مالي ونتي كانت تجين مالي إنه كان كرته يا ربي أمتك قرا نقول يا ربي أمتك قرا نقول مالي وإنك كان جنان. ألم تقرأ قول الله تعالى وقليل من عبادي الشكور إيه وقليل ما هم والرواتك قوسنرا ربي إنها قول يشوفين جي اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور يا ربي آل داود هنداساني اعملوا جانا كوان قرتي هجي قرتي دقولتني هجتني يجو خناف ربي قالت قلتون هدو برباتشسا نعمان اسلام ما نعما قدول نعمان ايمانا نعما قدول نعمان ربي سبحانه وتعالى لفتنر النؤمو نعما قدول عدويتين يمن جاسي نجراتشسو وان قدال. خناف موسى عليه السلام ويا خنا سومني ايغا سومني امتا سا اججي سومنا جين رسول صلى الله عليه وسلم نحن اولى منكم بموسى جين موسى نتر فرمان تليات ني اني نبي اني نبي isinirra anatu itti dhiyaata ummanni kiyyaas haa soomanu anilleen haa soomanu jechuun soomane rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ammoo booda harkaa balleessan rasuulatti himanii yaa rasuulallah guyyaan kuni guyyaa gartee yahudaan soomantu maaliif guyyaa kurneessaa qofa soomanna jennaan rasuulli sallallahu alaihi wasallam la'in ishtu ilaa qaabilin la'asuumanna taasi'a jedhan haga amata dhufuuti yoo rabbi na eege sagalee isaan itti dabalaa jedhan mukhaalafatan lilyahuudi jechuudha. Kanaaf culamaa'iin lafa kaayanii شيخ الإسلام ابن القيم رحمة الله عليه مراحل التصومن مرحلة سدي توق أباجا مرحلة درا أن يصوم الإنسان يوما قبله ويوما بعده جن ويا سقلي ويا كراني ويا كر أتكاجتشون كنت كفا خلا داخل حديثة صحيح عن الدول كنم يوم التاسع ويوم العاشر كرنيسا في سقليسا سقليسا درا صومنته كرنيسا صومن وجتشون إيه أكا كان جروتي إيه خنافو جمعة في سبتي تاجتشون خنافو يعني ويا خلمان كان توقب خير رابودا درجان صدفة ويا توكتش عاشوراء قف صومنو سول اللي انتهى خنافو مرحلة سدين كانت ابن القيم الرادبتي لفخاي جتشو. جزاكم الله خير وسهلا. أي أستاذة مي أكاتا سومنا صدركا كانت جريتني ويا كراني من سومن صدركا أكم قبا سجلي أمو اتدبرت من دا أكمي قبا ومسارة دوينتان كانتي ويا كراني سومنون مراتب كان ركيه سومنون كم ترى أفضل كم تو أمو أمو ويا قرآني سن سومنون أمو سبب أكم كباو إيه. متى سلامات تبوا أكمي كبا إيه ويان سومني ويا خنا إيه ربي برت صدر كان إساء كان قد خنا في رسول صلى الله عليه وسلم هو قرتي درجة إسار دبته يعني صيام يوم عاشوراء رسول صلى الله عليه وسلم صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله جن رواه مسلم. سومن ويا عاشوراء رب الرتين سبحانه وتعالى لك ودا سنة أمتا قرتي إسدورا أمتا دبري دليك ربي سيديسو يجو دلي أمتا كوغوتو ربي سبحانه وتعالى إفما سيقول يكا أمتا كوغوتو ربي إفما سيقول. Ammoo waan rasuulli hamilee hawwisan qunnamuuf ka hadiisa saxiihaanis qaceelloo wal qunnamu guyyaa tokko dura dursitee soomanu jechuudha. Yawmul caashir wa yawmul taasic wa yawmul caashir. Sagaleysa kurneysa kanatu irra muwaafaqaan gaariidha. Guyyaa san keessa umuur bidciyyaa hedduu jira. Waan bidcaatii insha Allah itti deebina namoonni gariin bidcaa hedduu dalagan. Haa jazaakumullah khayra. Ustaaz kiyya hedduu bareedaadha waan kanarratti. Uummanni Muhammad kun limaadha inqasamat mee hawaasni uummata Muhammad kun amsaara eega achi as deebine zamana Muhammad sallallahu booda as turre warri gariin guyyama kana keessa warra gaddee cinqa booyee uftumee maal godhutu jira. Akkamta kunoo shiyaa kanatti akkanaa taatee maaltu keessa jira kanallee warri gariin ammoo warra gammachuu mul'ifatee uffata iidaa bitatee huccuu iidaa addaa qopheeffatee gosa addaatiin itti qophaa'ee akka iidaan laalutu jira. Kana keessa kamtu sirriin jiru hoo? Uummanni ahlu sunna wal jamaa'aan kam maa taatee akkam hojjechuu qaba akkuma nuyi hin kana. Gaariidha. Guyyaan kuni guyyaa jabaadha. Guyyaa sadarkaa guddaa qabu Rabbi biratti subhaanahu wa ta'ala. Wanni jabaan isa keessa akkaan jabaadha. Ka isa keessa akkaan barbaachisu soomanuu kana qofa. Kanaafuu culamaa'in akka jedhan taqsiisu yawmi caashuraa bisalaati baaxil. Namni gariin salaata takkaan salaatiin guyyaa caashuraa salaata. Namni gariin halkan caashuraa san dhaabbataa bula halkan jaba jee. Hatta akkuma leelaa guyyaa ciidaa jechuudha. Halkan acyaadaa gariin maal jedhan أحاديث ضعيفة خنا قيس الفجر. من أحيا ليلة العيد أحيا الله قلبه يوم تموت القلوب. حديثا ضعيفا كان دليل فتني. هل كان عيدا دابتابله ويا سلا ذكري يقولوا سن كيساو عيد عرفة جتشول ويا يوم النحر خسلا ذكري يقولوا رفع ولا ديبي يتقاطرب ولا قاعده ويا جبا ايانا جباني بيتنجا تكو غرسن وان كسنجرو وان ويا خنا نرجرو صومنا خنا قف صومنون ليس فيها شيء وليس في عاشوراء شيء مشروع الا الصيام جن علماء ولي قلت علماء اسلام برت وان نتقمن صومنو قف وليس في عاشوراء شيء غير ذلك. اما الاكتحال والخضاب والاغتسال وانا كرجر ويا خنا قرتي ورا خولاء جائبه قد تجر ورا خضابه جاني قرتي دبرتين حركاس تطلفتي وادي تجر ويا قرتي ديقاتي ورا مزنانيا قد تجر وان كان كناخن تكل اللي ارقمني عند قرتي اهل السنه برتي ولبس الثياب والتوسيع على الاطفال وعلى الاهل وانا كان كان ورا دلق جر وكذلك يعني اجتماع وان ادى خنا هند دلغني والنسان دلغن كون هندنو بكن قبو وجچو تكلين مالف كوني أرجمي ورجرتي جافسا جدو مالف جد ورجد وني جدوف ويا خنا خيسة الحسين بن علي تو شهيدي ابن بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم علمي انت لساني علمي فاطمة حسني في حسين رسول صلى الله عليه وسلم أكان جالتو تران إيه حسنتو الرجود خنافو جولنتوني بره هجرة صدفرت إيه حسن دلتيتي حسين هجرة أفريسا خيسة دلتي eega rasuulli hijiraa ba'e amata afreessa amat tokko gartee Huseenii booda jira jechuudha. Eegasii rasuulli sallallahu alaihi wasallam ijoollee tana tarbiyaa gaarii godhee guddisaa gaarii godhee mee ilmi kiyya je'anii sadarkaa yeroo hunda olii gad fuudhee deemee mormarra kaayatee isaa salaatu jirullee dhufanii irra bahanii rasuulli sallallahu alaihi wasallam shabaabee ahlil jannaa jedhaniin dargaggoo gartee warra jannataati. Dargaggoo qeerroo jannataati jedhaniin sadarkaa isaanii hedduu jabduudha. Ijoollee tana akkana rasuulli guddisuu ture. إيجاسي رسولي صلى الله عليه وسلم من دلائل النبوة را بودر يعني رسولي يسمو كن إدون آخرة من رسولي قرأ آخران ديمين إن ابني هذا سيد سيجمع الله به أمة جان فرق على مقري لما تإسلامة والأبد سبب إساتين حسن كناتي والتاسس جان رسولي صلى الله عليه وسلم أكسم دبين قافا علي بن أبي طالب إيه إسا قرأ صلاة دي مغرتي وري قرتي إيه فرق عن قرتي خوارجان جيفتي aangoo isa dabarsee deeme ilma isaatti Hasanitti. Hasan qabeetuma deemeen ji'a jaha bulchee ji'a jaha booda amata soddommeessaa mataarratti jechuu hijiraa Mucaawiyaadhaaf dabarse. Biyyi tun tokko ta'uu qabdi uummanni tokko ta'uu qaba dhiigni ammaa booda dhangala'uu hin qabu jechuun Mucaawiyaa ibn Abi Sufyaaniif dabarse. Fedhii isaatiin uummata guutuu walitti qabee hadiisa rasuulli raggaasisan argamsiise jechuudha dalaa'ilu nubuwwa. Eegasii Huseen baay'ee dalane guyyaa san. Maaliif kennita aangoo dabarsite jennaan ani obboleessa kee kan sirra guddaati bakka tana biran tarkaanfatiin jeen silaa siin hidhaa jeen hanga aangoo dabarsuu si hidhuun qaba jeen akkasitti booda rakkoon qabu hayaa jee fudhate obboleessa guddaadha kabajee fudhate jechuudha. Jarri kun ahlul beeyti gosa rasuulaa warri bakka bu'ee hafe jara lamaan kana amma eegasii Huseen Dhukkubsatee masgida Rasuulaa deebi'e Hasan. Masgida Rasuulaa keessa iddoo jiru achumatti gara 49 akka hijiraatti achumatti du'e jechuudha. Maata masmuuman jedha warri seenaa gariin summii marzii obaasanii du'e jedhan, Allahu alam, ni du'e. Eega inni du'ee gara akhiraa deemeen booda, radiyallahu anhu, eenyutu hafe? Huseyni hafe. Obboleessa xiqqaa hafe. Obboleessa xiqqaan aangoon guutuun gara isaa deebite. Mucaawiyaanis jidduu tana lip ni deeme. Hijiraa 60 Mucaawiyaanis ni kute. Ni du'e innis. Duunaan ilma isaa kenne Yaziiditti. Yaziiditti aangoo kennuu kana saxaabaan gurguddoon hin feene. Hogga du'aa deemu Mucaawiyaan radiyallahu anhu ni dhaame. Yaa ibni, yaa ilma kiyya, aangoo sit dabarsuu deema. Nama sadiitu akkaan siin morma. Nama sadeen kana ala namni siin mormu hin jiru jeen. Tokkoffaan Abdullah bin Umar ibn al-Khattaab takka. Eegasi Abdullah bin Zubayr lama. Hussein bin Aliyyi. Hussein jeen namni siin mormu sadaffaan. Hussein khasmii jaba jeen, hamaadha inni, suuta wajjin tafaawuma ta'e jeen. Hussein duraanuu hin jaalatu, gaafa natti dabartee ni mormaa, akka nama sitti hin kaafne suuta wajji ta'amula ta'e. Abdullah bin Zubayris nama hamaadha, suuta jeen. Abdullah bin Umar ammoo nama ummataa wajji deemu jeen. Waliigaltee ummataa wajji deema. Mucaawiyaan akkanatti lafa kaayef sagantaa. Eegasii haya jee ilmi deemee, ilmi kuni namoota hamaa warra Kuufaa, biyya Kuufaa tana keessa ummata jajjaba jira. Ummata hama jira. Ummata makrii qabu, hawaan adda addaa qabu. Nuti Shiicaa Aliyyiiti yookaan jamaa Aliyyiitiif hin jechaa warra garaa jalaan maallaqa fudhatee waa dalagu jira. Waan adda addaa dalagan. Waan kana hunda keessatti Abdullah bin Umar maallaqa itti fidan, diinaara 100,000 hagayu. Akka yaadan isaan deeggaru. Ni diti abadan. Waan akkanaatiin diin kiyyan gurguru jeen abadan. Hin deeggaru, haqarra dhaabbanna jedhanii inkaaru turan, hatta Mucaawiyaa irratti illee inkaaran isaan, ilma isaatti akkamitti kenna jedhanii. Aangoon akka sahaabaan Rasuulaa dabarte khulafaa urraashidiin irraa sarara kanarraa maquun qabdu jechuudhaan warra morme. Eegasii Hussein bin Ali ka'ee deemee aangoo abbaa keenyaa barbaadu qabna je'ee amma hijiraa 61 irratti gara Iraaq qaceele. Hogga gara Iraaq qaceelu karatti afaan dhufe Farasdaq janiin, wallisaa ajaa'ibaati, nama walaloo baasu, shaacira. Yabna binti Rasuulillah jennaan, yaa mee maa xaalu ahli العراق, warri Iraaq mee akkamit jira jennaan, yabna binti Rasuulillah, quluubu nnaasi macaka walakinna suyuufahum alayka jeen jechuudha. Qalbiin namaa si wajjin jirti, ammoo seeyfiin sirra jirti. Warri aangoo harkaa qabu si jibbaa qaba. Karaarraa deem, deebi'i, lubbuu teen galaafatini jeen. Hin deebi'u jeen. Gara nama 40 warraaf gartee faradoo yaabbatee harkaa qaba. Gara nama 30 ka biraallee ni qaba. Ahlu beeyti Rasuulillaahi qofa nama 70 wajji jira. Ijoollee daa'ima wajji jira. Ijoollee xixiqqishoo cufa. Guuratee ka'ee qajeelee nama 5,000 qopheessaniif itti baasan karatti. Nama 5,000n eeganii Yaziid illeen dubbii san hin barbaanne, akka inni du'u qabaa to'adhaa fidaa jeen. Jarri kun qabanii mataa fi morma isaa addaan muranii, gaafa kana, gaafa Ashuuraa kana, mormii fi mormi isaatii fi qaamni isaa biyya biyya gale jechuudha. Mataan isaa haga ammaa bakka itti awwaalame namni beeku hin jiru. Qaamni isaa kaan Kuufatti awwaalame. Sheekh Ibn Baazii fi ulamaa'onni biraallee yeroo gaafatan mataa isaa namni raggaasise hin jiru jedhan, bakka itti awwaalame. Nam tokkolleen hin beeku. Taatee jabduu tanatti ta'e, taatee tanarraa kaasanii warri Shiicaadhaa arra qoma iftumanii labbayka yaa Hussein, labbayka yaa Hussein, huccuu gurraattii kaayatanii gumaasaa amata 1400 kafalu jirra jechuudha. Ummata Islaamaa waxdaa silaa godhan haga ammaa rakkina akkanaattu argame ummata Islaamaa jidduutti. Kanaan garaagarummaan warra Ahlus Sunnaatii fi warra nuti Shiicaadha jiru jidduu jiru kanaa jechuudha. Jazakumullah khairan. Hedduu bareeda, seenaa bareeda nuyi himtan, ustaaza kiyya. Kanatti aansee ustaaza, xaa'ifaa warra aali beeytii kana jibbitu jira. Amma xaayaa warra firqaan Khawaarijaan akkasii, Nawaasibaa Afrikaan jirtu akkasitti, Alii fi jirti, aali beeytii kana wanti jettuun warri gammadu kunoo guyyaa kana inni du'u kanaaf itti gammadee jiramu, warri uffata haaraa bitatee faamiliillee itti wanta godhee itti basaqee kana hunda godhu kun maal? Warri kun ni jiranii, warri kun hundeen isaanii Khawaarijaadha. Abdurrahman bin Muljim faa warra gartee Aliyyi ajjeese. Aliyyi ajjeese kana kafaarsuu jira. Yaani yaa namticha gartee sadarkaa guddaa argate, Aliyyi gartee wanni ajjeeseef Rabbi biratti manzilaa guddaa argatuudhaaf kana dalage je'ee walalootti baasee namtichi faarse jechuudha. Warra akkasii jira. Warri kun Nawaasib jedhaniin. Nawaasib jechuun alladhiina nasabu alcadaa'a li ahli albeyti li Aliyyi ibn Abi Xaalib jechuudha. Warra gartee jibbanna isaaf gadi gartee raggaasisee isaaf abaqaale jechuu jibbanna. Kuni Nawaasiba jedhama. Warri kun hundeen isaanii Khawaarijaadha. Khawaarijaarraa kaatee Ali ibn Abi Xaalib hedduu dura dhaabbatan. Aliyyi bakka tanatti jalaa dide hanga isaanii lolutti jechuu boodarra. Khawaarijaan tuni waan guddaa dalayde. Zamana Ali ibn Abi Xaalib keessatti wal dhabbii Mucaawiyaa fi Aliyyi kanarraa fayyadamanii ummata Islaamaa hedduu addaan facaasan. Kanuma keessa ammallee Abdallah bin Saba namni jedhaniin min Yahuudi Yaman, Yahudaa Yamanirraa ka'ee uummata Islaamaa addaan facaasuu keessatti shoora guddaa taphate. Shiicaa tana warri dhaabe isa. Shiicaa hoggaa jedhan amma madhab diinii miti, madhab siyaasiidha isin. Manhaj siyaasii uummata Islaamaa gara siyaasaatiin adda facaasuuf hundatti wanni dhaabbatteef tana. Eegas Abdallah bin Saba kun eega inni deemee booda ilmi isaa himee ture Uthmaanitti. Yaa Uthmaan, yaa khaliifata Rasuulillah, ani waan hin siin jiru abbaan kiyya kuni ni amanee iimaanni isaa tole jechuu miti. Ni sobaa Islaama addaan facaasu jira. Tarkaanfii itti fudhaa jee hime ilmi isaa. Abdallah ilma jedhaniin qaba fiifoo. Abdallah bin Saba. Saba'iin kun garee nisbaa ilaa qabaa'il Yaman. Inni Yahuda hundeen isaa Yahudaa Yamani. Har'aan tana kadhatee kadhatee dadhabee Uthmaan illeen min ihsaan niyya akkanumatti zaahira irraa fudhanna malee keessa Rabbiin beekaa lakki jee dhiisee namichi kun ammoo summii ajaa'iba facaase. Summiin isaa booda Uthmaan ajjeefte. Boodarra Aliyyi ajjeefte ammas. Khawaarijaa fi waa hundaa'u isatu baqaalee uummata Islaamaa bakka lamatti addaan dhoosee nawaasiba jee hafee kun nahnu ahlul beeyti jedhanii hafan. Kanaafuu amma warra ahlus sunnaa kanaan immaa wahaabii jettiin immaa nawaasiba jettiin shiicaan. Nawaasiba jechuun maali? Ahlus sunna jibbaa, ahlul beeyti jibbaa jedhan. Gara Sheekhul Islaam Ibn Taymiyyaan hoggaa dubbatu أكثر من 22 فرقة جاء warri shiicaa kun firqaa 22 olitti adda bahan. Guutuu isaaniitiin kaafira jechuun ni jabaata. Mubtadica bidca akbar jennaan malee kaafira hin jennuun li'annu kaafira yoo ta'an beeytii irraa is dhorkuu qabna. Akka Ka'abaas hin dhufne godhuu qabna gaasila. Kanaafuu guutuu isaaniitii miti warri mu'ammamni keessaa imaamaa qabu ka Abuu Bakrii fi Umar abaaru sun kaafira laa shakka fi dhaalik. Kanarratti insha Allah beekuu qabna firqaan tun tana qabdi jechuudha. Okay, Ustaaz, jazaakumullah khairan. Ayyi, mee warri shiicaadhaa guyyaa kana keessatti akkana hojii akkanaa hojjetaa warri kun ammoo nawaasifaa kun ammoo faallaa sanii gammachuu agarsiisa jennee uummanni Islaamaa bee gabaabsaati ahl beeytii kanarraa akkamitti yaada akkamii qabachuu qaba? Ahlu wal jamaa'aan yaada akkamii qaba ahl beeytii kana keessatti? Ahlu sunna wal jamaa'aan ahlu beeytii bakka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isaan kaayee ol kaahuun qaban. حبهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم وحبهم لأهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. خنا صحابة رسول الله قوتوا جالتهم دركما خلافة الإمامين رقاسسوا خلافة الشيخين يجور أبي بكر وعمر. أبا بكر عمر جال لخيسة أكان شمسون خني إيمان الراتك أهل السنة والجماعة خنا الرجل أهل البيت رسول الله نما أمني إيمانك أبو قوتوا جالتشو. خنافو أبيروت رسولاتي في warreen gartee islaamummaa seene ka islaamummaa dhaqqabee adeera rasuula lamumatu jira. Hamzumaa fi Abbaas kun ammoo ka kufri irra du'e ka gartee egaa rasuula dhaqqabee amanuu didee Abu Xaalibii fi Abu Lahabi jarri lamaan kufri irra du'an. Kanaafuu warra abbeerota rasuulaa ka amanee fi waan amane guutuu jaalatuun dirqama. Warri shiicaa ka gariin Abu Lahab illee ni jaalanna jiru jira. Ahlul beeytiidha gosa rasuulaati. Hin ta'u ahlul beeyti jechuun nama amanee rasuula jala deeme qofa. Kanatti amanuudha nuti. Waan gartee shiicaan khuraafaata ooftu hundaa'u jalaa diduudha. Yaani waan sadarkaa isaan rasuulli sallallahu alaihi wasallam jaaladhaa je'een jaalachuu qabna jechuudha. Jazakumullah khairan ustaaza keenya. Buleen keenya kasalaamaa daawwattoota TV Hamilton waa'ee Ashuuraa irratti qophii bareedaa insha Allah ustaaza keenya hojii taasifnee jira. Gorsa keenya waa'ee kanaa ilaallatu asuma irratti goolabna. Insha Allah hundi keessanuu nagaa rabbii keessa jiraadha isin jenna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.